Harka fune akam jirtan kabajamtoota daawwattoota Oromia 11 oduu hardaaf qindeeffanne qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Oduu hardaa kan isinittimu an gammachiis magarsaati. Oduu keenya jalqabaatiin duula ajjechaa gara jabinaaf duguuggaa sanyii humnoota mootummaatiin geggeeffamaa jiru daran hammaate kan itti fufee ta'uun dhagaame. Godina Wallaggaa Lixaa aanaa Gimbiif laaluu Assaabii keessatti maqaa waraana bilisummaa Oromoo waliin hariiroo qabdan jedhuun lubbuun namoota sadii loltoota mootummaatiin galaafatamu maddeen Oromia 11 itti mani. Bal'ina oduu kanaa akka taanutti isiniif dhiyeessina. Kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti duulli ajjechaa gara jabinaaf duguuggaa sanyii humnoota hidhattoota mootummaan geggeeffamaa jiru guyyaarraa daran hammaatee kan itti fufe ta'uun dhagaame. Waxabajjii 29/2021 godina Wallaggaa Lixaa aanaa laaluu Assaabii ganda qonnaan bulaa Arroojjii Agamsaa jedhamu keessatti dargaggoo maqaansaa Ejjiguu Indaaluu jedhamu hidhattoota mootummaan mana jireenya isaatii fuudhame waraana bilisummaa Oromoo waliin hariiroo qabda jechuun egaa akka malee dararamee booda dhuma irratti rasaasa itti roobsuun kan ajjeefamee gatame ta'uu maddi Oromiyaa 11 bakkichaa nuuf hime. Gama biraatiin achuma godina Wallaggaa Lixaa aanaa Gimbii jiraattota ganda gaaga'oo qarree kan ta'an Maarqos Hambisaaf Gaarumaa Malkaamuu kanneen jedhaman deeggartoota waraana bilisummaa Oromooti jechuun ganda waajjitii jedhamutti geeffamanii kan ajjeefaman ta'uu maatii namoota ajjeefamanii keessaa namni bilbilaan dubbifne nuufeere. Jiraattota ganda gaaga'oodha inni Maarqos Hambisaa jedhamu kuni nama fuudhee haadha manaa qabu ture haadha manaa isaa qabanii dhanii namni addana joogirii ba'ee. Haadha manaa isaa dubbisuu kennan qabanii jechumaanii akkas godhanii inni garramoo Gaarummaa Malkaamoo jedhamu immoo inni barataa 2012 Arroojjii mana barumsaa Arroojjii baratu ture moodela wajjin fudhatanii turan ijoolleen erga isaanii moodela fudhatanii fiqee manaa dhaqanii qabanii fidan manuma isaaniitii qabanii isa maammoo haadha manaa isaa dubbisuu mana hidhaa dhufee naanii achii qabanii. Achitti deemtiranii akkas godhan. Sa'aatii isaa iddoo tokkotti iddoo garaa garaatti fidatanii wal bukkeetti iddoo tokkotti ajjeesanii. Inni kun joogirii jiraata. Joogiriitii haadha manaa dubbisuu dhufe haadha manaa qabanii dhaniina. Obbo Maarqos aanaa Gimbii ganda joogirii jedhamu hojii qonnaa irratti bobba'anii kan maatii ofii gargaaran yoo ta'an haadha warraa isaanii waboo qallabde jechuun hidhamte dhaga'uudhaan gaafachuuf qe'eetti deebanii humnoota mootummaan kan manaa butamanii fuudhaman ta'uu maatii keessaa namni dubbifne nutti hime. Haadha warraa hidhuun abbaa warraa ajjeesuun daa'imman lubbuu hin barre mana cufaa keessatti hambisuun duula duguuggaa sanyii mootummaa PP raawwatamaa jirudha. Dargaggoo Oladeemaa Malkaamuu Gaarumaa barataa kutaa 12ffaa mana barumsaa Harroojjiitti qormaata biyyoolessaa fudhatee qabxii guddaaf eegamu barataa qaruuf abdii eegalee biyyaa ta'uu namni bilbilaan dubbifne kun nuuf hime. Walumaa gala duulli duguuggaa sanyii badii tokkoon alatti uummata nagaarraan geessifamaa jiru kun guyyaarraa lubbuu hedduus galaafataa jira. Duula ajjechaa jumlaan loltoonni mootummaa uummata nagaarraan geessaa jiran kana qaamni itti yennu waan dhabneef miidiyaaleen Oromoo hawaasni Oromoo biyya keessaa fadha jiraatu karaa danda'u hundaan sagalee dirmannaa nuuf dhageessisaa jechuunis jiraattonni dhaamsasan dabarfatani. Oromiyaa kutaalee garaagaraa keessatti hidhaa fi reebichi cimee itti fufee jiraachuu maddeen keenya Oromiyaa 11 itti mani. Godina Wallaggaa Bahaa fi Harargee Lixaa aanaa mi'eessoo araddaalee hedduu keessatti hidhaa fi reebichi cimee itti fufee jiraachuu jiraattonni bilbilaan dubbifne Oromiyaa 11 itti mani. Bal'ina oduu kanaa qumbii gidaaboo akka taanutti isiniif dhiyeessa. Oromiyaa kutaalee garaagaraa keessatti hidhaa fi reebichi cimee itti fufee jiraachuu maddeen keenya Oromiyaa 11 itti mani. Godina Wallaggaa Bahaa magaalaa Naqamtee fi godina Harargee Lixaa aanaa mi'eessoo gandoota hedduu keessatti hidhaa fi reebichi cimee itti fufee jiraachuu jiraattoonni achirraa dubbisne Oromiyaa 11 itti himan. Godina Harargee Lixaa aanaa mi'eessoo Ardaa Daalachaa keessatti guyyaa kaleessaa ijoollee keessantu waraana bilisummaa Oromoo waboo keessa jira jechuudhaan badii tokko malee maanguddoota abbootii gandaa mana hidhaatti guuraa jiraachuu jiraattoonni bilbilaan Oromiyaa 11 itti himan. Akka maddeen keenya ibsanitti maanguddoota hidhaan keessaa Caalaa Goodaa fi Usmaan Haaji Ahmadoo kan argaman yoo ta'u jaartoliin biyyaa kun tokkoon alatti humna poolisii addaa jedhamuun qabamanii mana hidhaatti darbatamanii jiraachuutu himame. Akka eeruu maddichaatti kaadiroonni mootummaa xiqqaa fi guddaa osoo hin jenne uummata hiraarsaa jiraachuu himuun dargaggoo erga fuudhee guyyaa sadii cidha gubbaa jiru yakka tokkoon malee waraana mootummaa fi kantiimaa magaalaa Asabootiin mana cidhaatti itti dhufanii qabanii reebicha cimaa irratti raawwachuun waajjira poolisii magaalaatti geessuu fi achii baasanii gara mana hidhaa magaalaa mi'eessootti geessuutu dhagahame. Dargaggoon cidha isaarra osoo jiru qabamee hidhame kun faamii saalaa kan jedhamu yommuu ta'u reebicha cimaan irratti raawwatamus maddichi eereera. Akka odeeffannoon achirraa arganne himutti guyyaa sadii duras aanaa mi'eessoo kana ardaalee garaagaraa keessatti dargaggoon baay'een sababa tokko malee mana hidhaatti humna mootummaatiin guuramu addeessu. Ardaalee akka fakkeenyaatti kaafaman keessa Ardaa Daalachaa irraa Ahmad Usmaan, Ardaa Muka Saraa irraa Shittee Bilaal, Ardaa Qimixaa irraa
Ali Ahmed, Said Ali Tule, Abdullah fi kanneen biroos hidamanii dararamaa jiraachuu maddeen keenya Oromia 11 itti himan. Oduma walfakkaatuun godina Wallagga baha magaalaa Naqamteetti barattoota mana barumsaa sadarkaa lammaffaa baay'inaan 21 ta'an waraana bilisummaa Oromootti makamuuf deemtu jechuudhaan humni mootummaa butee gara aanaa horroo limmuu geessanii waajjira poolisii aanichaatti dararaa jiraachuu maddeen keenya achirraa arganne Oromia 11 itti himan. Akka maddeen keenya eeraanitti barattoota lafaa dhufoon kunniin waajjira poolisiitti dararamaa kan jiran yommuu ta'u, barattoota 21 kana keessaa Galataa Mul'ataa Furrisaa, Saamu'eel Mokonnin Kitilaa fi Taakkalaa Waggaaraa akka fakkeenyaatti maqaa waamamaniiru. Gurgurtaan albamii artiist Haacaaluu Hundeessaa onlaayinii irratti sadarkaa gurgurtaa albamoota addunyaa dursaa jiraachuun gabaafame. Albamiin haaraan jaallattootaaf dinqisiffattoota Haacaaluun eeggatamaa ture kun biyya keessattis haala gaariin gurguramaa kan jiru ta'uun beekame. Roobdee Sabsib bal'ina oduu kanaa akka taanutti isiniif dhiyeessiti. Albamiin artiistii Oromoo Haacaaluu Hundeessaa maal mallisaa iTunes World Wide Chart irratti sadarkaa 1ffaa hanga 3ffaa gidduutti gurguramaa jiraachuun gabaafame. Albamiin Haacaaluu Hundeessaa maal mallisaa jedhu waxabajjii 28 gadhiifame kun gabaa muuziqaa interneetaa iTunes irratti albamoota addunyaa irratti hedduu gurguraman keessaa guyyaa kaleessaa sadarkaa 3ffaa irra taa'eera. Akkasumas Amazon irratti sadarkaa 1ffaa qabatee ooleera. Qindeessaa gurgurtaa albamii Haacaaluu Hundeessaa kan ta'e amansiisaa ifaa waabeeffachuun akka gaazexaan alaayin gabaaseetti bifa walfakkaatuunis albamichi biyya keessatti gurgurtaa muuziqaa onlaayinaa awtaar irratti sadarkaa 1ffaan kan gurguramaa jiru yoo ta'u, siidiin albamii Haacaaluu Hundeessaa kun sadarkaa olaanaan Itoophiyaa keessatti gurguramaa jira jedhameera. Albamiin maal mallisaa sadarkaa siidiin koppii 1,300 maxxanfamee Itoophiyaa keessatti naannolee hunda keessatti kan gadhiifamee jiru yoo ta'u, siidii tokko qarshii Itoophiyaa 100 gurguramaa jira. Albamiin Haacaaluu Hundeessaa maal mallisaa iTunes irratti sadarkaa gurgurtaa iTunes biyyoota garaagaraa irratti illee sadarkaan dursee jira. Awustiraaliyaa, Kanaadaa fi Yuunaayitid Arab Emireetis keessatti sadarkaa 1ffaa irratti kan argamu yoo ta'u, Ameerikaa keessatti immoo sadarkaa 2ffaa irratti kan argamu ta'eera. Albamiin kun biyyoota hedduu keessatti sadarkaa top 10 jedhaman keessa galee jira. Chaartiin iTunes kun sa'aatiidhaa sa'aatiitti akka gurgurtaan dabalaa yookaan hirrachaa deemeen kan jijijjiiramaa deemudha. iTunes chaartiin albamoota weellistoota sirbi isaanii gabaa interneeta iTunes Store irratti gurguramee waliin madaaluun kam akka caalaatti gurguramaa jiru sadarkaan ka'a. Oromiyaa keessatti otoobisiin albamii Haacaaluu Hundeessaa raabsuu deemu imala isaa dursaa kan Adaamaatti godhe yoo ta'u achiin booda Jimmaa, Shaashamannee, Ciroo fi Amboo ga'uu isaa fuulli Facebook Haacaaluu Hundeessaa gabaaseera. Oduu walqabatuun mootummaan Kanaadaa bulchiinsi naannoo Halifaaks, Noovaa Iskootiyaa waxabajjii 29 guyyaa Haacaaluun itti ajjeefame ta'uu isaa eeruun akkasumas guyyaa Oromoon hedduun Itoophiyaa keessatti ajjeefame ta'uu isaatii fi uummanni Oromoo uummata aadaa seenaa guddaa qabu ta'uu isaa sababeeffachuun guyyaan waxabajjii 29 guyyaa Oromiyaa jedhamee akka kabajamu murteessuun isaa beekameera. Sagantaa yaadannoo wareegama waggaa 1ffaa Haacaaluu kanneen gaggeessaa turan mootummaan dararaa jiraachuu namoonni bilbilaan dubbifne Oromiyaa 11 itti himani. Godina Shawaa Bahaa Aanaa Baatuu keessatti yaadannoo waggaa 1ffaa artiist Haacaaluu Hundeessaa sababeeffachuun qeerroof qareen gandoota hedduurraa walitti dhufuun osoo shaamaa ibsuun yaadannoo godhaa jiranii waraanni mootummaa weeraruun addaan bittinneessuu fi reebicha erga irratti raawwatanii booddee kan hidhan ta'uu jiraataan achirraa bilbilaan dubbifne Oromiyaa 11 itti hime. Bal'ina oduu kanaa Daraartuu Shaamii akka taanutti isiniif dhiyeessiti. Kutaalee Oromiyaa keessatti hidhaa fi reebichi humnoota mootummaatiin raawwatamu akkuma itti fufetti jiraataa jiraataan Oromiyaa 11 dubbise. Godina Shawaa Bahaa Aanaa Baatuu keessatti yaadannoo waggaa 1ffaa artiistii Haacaaluu Hundeessaa sababeeffachuun qeerroo fi qarreen aanaa baatuu fi gandoota hedduu irraa walitti dhufuun osoo dungoo ibsuudhaan yaadannoo godhaa jiranii waraanni mootummaatti dhufuudhaan addaan bittinneessuu fi reebicha cimaa irratti raawwachuu fi akkasumas namoota hedduu hidhuu namni nuti bilbilaan dubbisne Oromiyaa 11 itti hime. Jiraataan kun jootti qophii yaadannoo kana irratti qeerroo fi qarreen waraana mootummaatiin qabaman namoota 60 ol ta'uu kan himu. Sababaa fi badii tokkoon malee waanuma artistii jaalatamaa fi kabajamaa Haacaaluu Hundeessaa yaadachuuf iddoo tokkotti walitti qabaman qofaaf reebamuu fi hidhamuus dubbata. Itti dabaluunis jiraataan kun akkana jaa qeerroo fi qarreen humnoota mootummaatiin hidhaman kanneen wantoota dhala namaa irratti hin raawwatamne irratti raawwatamaa turuu eeruudhaan ijoollee shamarranii irraa rifeensa yookiin dabbasaa kan haadan ta'uu fi wantoota garaagaraa irratti raawwachuu sima. Erga guyyaa 3 qeerroowwan nagayaa irratti sarbama mirgoota namoomaa garaagaraa raawwatan boota guyyaa kaleessaa waxabajjii 30/2020 takka namoota 3 keessaa qobaatti baasuudhaan keessaa hambisanii namoota hafan kan gallakkisan ta'us dubbata. Namoonni 3 isaan hambisan kun dargaggoota ta'uu eeruudhaan dargaggoonni kun kanaan duraas namoota qaama mootummaatiin barbaadamaa turan ta'uu hima. Dargaggoonni kana keessaa dargaggoo Caalaa Taamminee kan jedhamu kanaan duraas du'a artistii Haacaaluu Hundeessaa
keessa hordofe hokkara guutuu oromiyaa keessatti dhawe nama ji'a torbaawal magaalaa adaamaatti hidhame ta'uu fi dhiyeenya kana mirga obiitiin kan beeta'us dubbata. Yeroo ammaatis dargaggoota sadeen mana hidhaa keessatti hambisan keessaa nama tokko ta'uu fi mana hidhaa kana keessatti tumicha cimaa irratti raawwatamaa jiraachuu fi haalli dargaggoonni kun keessa jiran kan nama yaaddeessu ta'us hima. Walumaa galatti haalli nageenya godina shawaa aanaalee hedduu keessa jiru hedduu hammaataa ta'uu eeruudhaan waraanni mootummaa akka oromummaan laamshoo ittuuf reebichaa fi hidhaan hawaasa hiraarsaa akka jiran dubbata. Akka dhaamsaattis kan dhaammate jiraataan Oromiyaa 11 dubbise kun Oromoon bakka jiru hundatti tokkummaa isaa akka jabeeffatuu fi akkasumas galee fi basaastuu fi gantuu akka keessaa baasuu fi qabsoo isaa cimsee akka itti fufu dhaammate. Oduu keenya xumuraatiin qondaaltonni mootummaa Itoophiyaa barbaachisaa yoo ta'e sa'a 48 keessatti maqalee deebifnee to'anna yoo jedhan humnoonni Tigraay gama isaaniitiin yakkamtoota bakka isaan lixan seennee adamna jechuun walitti dhaadatani. Bal'ina oduu kanaa Mahdii Abdul Basiit akka tanutti isiniif dhiyeessa. Waraanni raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa yoo kan ajajamu ta'e maqalee sa'aatii 48 keessatti deebisee qabachuu danda'a jechuun qondaalonni waraanaa Itoophiyaa dhaadatan. Qondaalonni kun kana kan jedhan erga mootummaan biyyattii waliigaltee waraana dhaabuu gartokkee godhuu beeksisee booda. Waraana Tigraayin lubbuun loltootaa fi namoota nagaa hedduun darbuutti dabalatan ji'oota 80 darbanitti baasii waraanaa osoo hin dabalatin mootummaan federaalaa naannoo Tigraayitti birrii biiliyoona 100 ol baasii gochuu himan. Lolichi dinagdee biyyattii irratti dhiibbaa guddaa kan fide yoo ta'u namootni baay'een gartuuwwan waraanaa hunda irraa akkasumas lammiileen nagaa baay'een ajjeefamaniiru jechuun ambaasaddar Reedwaan dubbatanii jiru. Dubbi himaan TPLF erga humni isaanii maqalee to'atee booda waamicha dhukaasa dhaabuu jechuun baacoodha jechuudhaan Reutersitti himee jira. Lafee dugda raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa kan ta'e divizhinii 9ffaa cabsinee magaalattii dhuunfannee jira jechuun obbo Geetaachoo Raddaa dubbatee ture. Jeneraal Baacaa dabalees ibsa ambaasaddar Reedwaan waliin kennaniin amma TPLF Itoophiyaaf yaaddoo guddoo miti. Loltoota baay'ee maqalee keessaa fi naannoo ishee kaa'uun gaarii miti jechuudhaan dubbatanii jiru. Waraanni keenya yoo kan ajajame ta'e maqalee sa'aatii 48 keessatti deebisee qabachuu danda'a. Akkuma ji'a saadaasaa keessa yeroo diinni akkaan qindaa'aa fi hidhannoo guutuu qabu sana godhe jechuun qondaalli waraanaa kun dhaadatan. Erga loltoonni TPLF magaalaa maqalee qabatanii booda mootummaan waliigaltee waraana dhaabuu ofumaa isaati kaasee battalumatti kan fudhate tahuu beeksisuun sodaa faayamtuudha jechuun xiinxaltoonni addunyaa ibsan. Xiinxalaan garee The International Crisis Group William Davidson akka jedhutti kaayyoon Tigraay tasgabbeessuuf mootummaan godhaa ture hin milkoofne. Haala kana keessatti dhiibban hawaasni addunyaa irratti taasise caalatti hammaachaa waan dhufuuf yaada kana akka jijjiiran taasisuu mala jedheera. Itti dabaluunis Davidson dhiibban Tigraay irratti mootummaa Finfinneetiin taasifamu adeemsa jijjiiratee kan itti fufe tahuu ibsa. Daandilee lafaa fi xiyyaaraas ugguruu hanqinni maallaqaa baankiiwwan mudachuu fi tajaajilli ifaa fi bilbilaa cituun akkasumas loltoonni raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa yeroo magaalaa maqalee gadhiisanii bahan saamicha meeshaa intarneeta saatalaayitii fayyadu waajjira dhaabbata mootummoota gamtoomanii cabsanii saamuun kaayyoon mootummaa kun ammas naannicha keessatti tasgabbiin akka hin jiraanneef kan hawwan tahuu mirkaneessa jedhee jira. Egaan kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa 11 oduu har'aaf qabannee isiniif dhiyaanne kanneen hangammaa turanii oduu isinitti himuun kan isin faana ture hangammachis magarsaa waraabbiif gulaallii suur sagaleen kan nafaana ture Mahammad Aminii Zaddiin ture qophiilee Oromiyaa 11 kanneen hafan wajjin turtii gaarii qabaadha.